Manni maree bakka boota uummataa jaaffaan walgahii dilee soddomii jaaffaa bara hojii sadaffaa gaggeessera. Miseensonni mana marichaas gabaasa raawwii hojii dhiyaatee fi haala qabatamaa biyyattii irratti hundaa'uun dhimmoota hariiroo alaa irratti yaadaa fi gaafii qaban ministira muummee Dr. Abiy Ahmadiif dhiheessaniiru Kabur xaqilaa Kabajamuu ministeera muummee akka biyyaatti dhimmi walitti dhufeenyaa fi hariiroo alaa keenya sadarkaa maalii irratti argama. Itoophiyaan biyyoota gaanfa Afrikaa keessaa biyya fedhiin siyaasaa itti hedduummaatudha.

Nu'uufi gareetiif illee fijidduu walitti bu'iinsa yeroo sanitti mootummaan suudhanii lafa keenna qabatee ture qabeenna keenna kana deffachuuf hadhaa hojii te'u mala umala.Garuu nuuti Kan hin maaf jennaa hadha suudhan rakkoo keessa rakkinna isaanii kana ilaallee dhimma keenna deeffachuuf yaalii hin taasinne sababi isaallee dursa rakkoo isaanii haahee kamuu jennee obsaan eegaa jirra. Nuuti biyyoota ollaa kennaa ta'e awwalin waliigallee jiraachuu barbaanna. Lammaffaan yeroo nagayaa sanitti biyya Suudanii fi humna isaa kenninee turre. Mootummaan Suudanii garuu waggoota sadan lamaan darranitti kaffaltii kaffaleen beeku. Nuuti garuu humna isaa irraan dhaanne. yeroo rakkoo kanatti obboloota keenna waan ta'anii fi fayyadamaa jenneen cadhisuu filanne maan iisaate maan rakkoo nageennaa suudan keessa jiru ikuu fi hojjataa turreerra ammallee hojjechuuf qophiidha tokkummaa somaaliyaa irratti mootummaan itoophiyaa gaafii kamuu hin qabu kan jedhan ministiri muummee dokr abiyyi ahmed waliigalteen itti fayyadama ulaagalaanaa sumaaliilandii fi itoophiyaa jidduuti taasifame dhimma itti fayyadama waloo fi obbolaa'ummaa dhugaa agarsiisuti malee ajandaa biroof keessaa hin qabu jedhaniiruasumlesalaam mootaaalsumale fi mootanalgaf سوماليتي في دونيرا موتو مان بدادنا لكبجا في ألفين سومالي في كبو انو أوليتي دقر سيسارا

Mootummaa Sumaalee lolii rakkoo kamuu hin qabnu? Mootummaan Sumaalee garuu nu waliin mari'ate rakkoo jiruufi fala dha'uu caalaa biyyoota irra naanna'uu nu himachuudha Gorsi qabu 'Birriin Qisaasessinaa' jedhaan mallaqa qisaasessuu irraa muqadi shoo keessatti daandiifi mana barumsaa ijaaruu isaanii fooyya. Biyyoota irra gaafi naannottu baasii qaba waan ta'eef nu himachuu fi biyyarra naanna'uu isaa hin barbaachisu. Finfinnee dhufanii waliin haasawuu dandeenna Nuuti isaa waliin marii'achuuf qophiidha. Sumaaleen akka miidham kaanaadoo ta'e nageenya biyyichaa tasgabbeessuu fi ijoolleen keenna achitti argamanii hin du'an ture Itoophiyaan biyya guddoo humna waraanaa jabaa fi uummata baay'ee qabdu waan taateef hawwii fi fedhiin keenya biyyoota ollaa kanneeniif obboleessa jabaa fi gaachana cimaa ta'uudha jedhan ministeerri mummee doktar abiy ahmed yaada fiigaa fi miseensonni mana maree kaasaniif ibsa dabalataa kennaniin. eertiraaliin jibuut keenyaa suudhanii fi somaaliyaa erga hanqabu isaan obboloota kenna miidhama isaanii nuutiin barbaannu nagaan jiraachuu barbaanna. Itoophiyaan biyya guddoo humna waraanaa jabaa fi uummata baay'ee qaddu hawwii fi fedhii keenna obboloota keenna kanaa fi obboleessa jabaa fi gaachana cimaa ta'uudha.Ijaarumsi humna waraanaa kennaallee humna jabaa gaafa rakkoo isaan dhaqqabuu dhaqqabuufi birmatuuf malee humna badiitii miti. Itoophiyaan biyya guddoo biyyoota biroo hedduu waliin michummaa gaarii biyya qabdu ta'us ministirii mummee doktar Abiyyi ahmed miseensota mana maree bakka booda uummataaf yaa'i irra taa'am irratti himaniiru.